namoonni akkaataa biddeenatti tolchanu jalqabarraa nutti agarsiisettanii egaa hanguma beekumsa kootii kunoo isinii qabadhee dhufeen jira. Viidiyoo kana keessatti xaafii qulleessaadhaa hanga biddeena tolchaa jechuudha. Isinii qabadhee dhufeen jira. Viidiyoo kana yoo isinitti tole laayikii godhaa. Viidiyoo kanallee xumuraa jechuudha yoo isinitti tole. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii fayyumaa. Alhamdulillah nagaa fayyaa kootii isinillee bakka jirtanitti rabbiin nagaa fayyaa isin haa taasisu. Egaa viidiyoo xaafii qulleessaa kana dheengadda guyyaa meeqa dura wayii gadhiiseen ture. Namoonni as dhiyeenya kana chaanaalii kootti dabalamtanii sanallee ilaaluu dandeessu. Adhas immoo akka yaadannootti maaliif wedheetan viidiyoo isa biddeen tolchaa bukeessaa kana jidduu isinii makee jechuudha. Egaa jalqaba irratti xaafii bitannee ta'e yoo manaa qotannee illees ta'ee haala kanaan xaafii keenya qulleessinee wanta egaa namni yeroo xaafii daakkatu wantoota garagaraatti makachuu danda'a. Inninis anciroo yookiin maashillaa, ruuza, namoonni tokko tokko fa'i abishii xiqqoo fa'i ni makuu. Kana kanatti makamuu danda'a. An garuu kanan gaafa sana qulleesse xaafii farasillaa lama. Xaafii farasillaa lamattan ruuza biyyaalaa jechuudha. Ruuza minaanii jira. Sanan gimmaash farasillaatti naqee jechuudha. Inninis sababaan itti naqee fi yeroo baay'ee yeroo xaafii duwwaa ta'u bullaahee absiitii dadhaba jechuudha. Yeroo darbe xaafii duwwaa daaksiseen bullaahee absiitii na jalaa dadhabee bakka tokko na rakkisaa ture. Isa kanatti garuu dhiiseetan ruuza gimmaashii naqee. Egaa irra guddaan murteessaan immoo ofcoodha. Haala kanaan kunoo Saalihaa hidhee keeshaarratti maqaan koo barraa'ee jira. Warafaa mana ofcoo eeguudha jechuudha. Mana ofcoo bareedaa dambanyaadhuman qabaa. Ofiillee yoon dhaqee yoon erges illee haala gaariin daaksisanii naa ergu jechuudha. Ofii kootiin naqnee daaksisanii naa ergan jechuudha. Dambanya kootti mee ruuza manaatti makii hidheetan haala kanaan siistariin geessiteennaan itti na daaksisanii itti naa kennan jechuudha. Ana akkasitti daakuu koorottootti naqadhee farasillaa lamaaf walakkaa ta'e. Farasillaa jechuun maanni namoonni jettanii kiiloo 17 sanattan kiiloo 17 yeroo lama 17 meeqa walitti daaga kiiloo meeqa akka ta'e. Innaa isattan ruuza gimmaashii naqee jechuudha. Akkasitti haala kanaan bukeessinaa. Ana miti as biratti kan bukeessaa jiru. Mucaa siistarii xiqqoo wayii na bira jirti. Isiin naa bukeessaa jirti jechuudhaan immoo dhaabadheetan kaameeraa waraabaa bishaanitti nannaqaafii jira. Baaldiidhumatti bukeessaa jirti. Anis baaldiidhumattan bukeessaa. Yoo barbaaddan maa bukeeyaa yeroo baay'ee namoonni tokko tokko yeroo meeshaa isinii bitataa jirtu jechuudha. Sanatti bukeessuun bareedaadha. Baaldiin xiqqoo namaaf hin mijatu jechuudha itti bukeessuudha. Innaa haala kanaan nu garuu baaldiidhumatti bukeessinee bada egaa sukkuumuu barbaada ashawuu jechuudha. Maaliif yoo hin sukkuumamne yeroo ilirraa ba'u maal nama harkaa ciccita jechuudha. Hin bareedu biddeenni isaa. Namoonni tokko tokko xaafii dhahoo maaliin nu waan jedhu jedhanii irruma irra bukeessanii dhiisu jechuudha. Garuu hanga ta'e sukkuumaa ni barbaada xaafii duwwaallee yoo ta'e jechuudha. Sanaachi yoo ta'e garuu biddeen isaallee hin bareedu. Akkasuma immoo eeleedhuma irrattuu nama harkaa faffaca'uu nama harkaa ciccita. Akkasii haala kanaan sukkuumnee jechuudha. Ofiifillee yeroo bukeessu akkuma kanattan sukkuume jechuudha. Innaa akkasitti bishaanillee itti naquu hin qallisuu. Haala kanaanan kaa'aa. Akkanattan bulcha jechuudha. Namni tokko tokko yeroo dhuma bukeessan aluma tokko asumatti qallisanii namni hadha bukeessee bor tolchullee jira. Garuu suni minaaniin bareechusii. Minaanis immoo barakachiisu. Amma ta'e minaan buka'ee dhiqaa keessa bubbuluu isaa baruudha. Haala kanaan bukeessinee jechuudha. Viidiyoon ansi achiisee innaa akkasitti marree jechuudha. Xiqqilli goonee lafa keenyaa waa tokko bishaanillee irratti naquu. Akkanatti lafa keenya keddaanii. Kun akkuma argitan guyyaa tokko bulee guyyaa lammaffaadha jechuudha. Kun jechuun guyyuma tokko bulee halkan tokko jechuudha. Haala kanaan amma qallisna bishaanitti naqnee
ammas matee wayii xiqqoo sukkuumne jechuudha qallisaa deemna. Akkuma isinitti himee namoonni aluma bukeessan sana qallisanii jiru. Sanarra immoo akka kanatti bulchanii barumtummaa isaa qallisuu wayyaa. Egaa hundinuu akkuma moyaa isaatii akkuma beekumsa isaatii jechuudha. Haala kanaan qassennee qallisnee ani guyyaa 3-4 nan bulcha jechuudha. Fakkeenyaaf yoon guyyaa 4 bulchee minaanis garaagarummaa qaba. Minaan guyyaa 4 bulee hin qomoxxoxne waa tokko hin taanetu jira. Akkasuma yoo ruuznii fi maashillaan itti namme guyyaa 3 itti hangoboggobaa barbaada jechuudha. Itti yeroo gaafa tolchettan sana daakuu haaraatti bukeessuu bicuu wayii yookiin immoo absiitii daakuu gochuu isin barbaachisa yoo anciroo fi ruuza qabaate. Yoo muruuzuma xiqqoo akkuma namatti naqxaa fi farasillaa lama keessaa ruuza gimmaashii fa'i ta'e rakkoon qabu guyyaan 3-4 minaan utuu hin gubin yookiin hin qomoxxoxiin tolfachuu dandeessu. Garuu yoo namoonni tokko ammas harkii kan ho'u jira. Harka dafee minaan kofaasisuuf harka dafee minaan hin kofaasisne fa'i jira miti. Sun fa'i minaan guyyaa 3 fa'itti yoo kofaasisee qomoxxoxsiise sanatti fa'i daakuu absiitii buusuu dandeessu jechuudha. Amma akkuma argitanii haala kanaan qallisnee jechuudha. Qallisnee ammas guyyaa 1 ta'u 2 ta'u hin bulchina akkuma barbaanne jechuudha. Guyyaa 2 buluu danda'a, 1 buluu danda'a. Haala kanaan kun ammas barumtummaa isaatii guyyaa 3ffaa isaa tadha tolchuun barbaade calala haala kanaan irraa calalchee utuu nadha tolchuun barbaanne kanarraa gannaqee ka'een ammas bishaan biraatti naqee bulchee ammas immoo barumtummaa bishaan sanarraa gannaqee ammas absiitii buusa jechuudha. Amma garuu an guyyuma 3 barbaade guyyaa 3ffaa isaatti haala kanaan calala isaarraa calalchee tan amma absiitii buusuuf deema. Mucattiin amma naa bukeessite kun mucaan obboleettii kooti harkisii xiqqoo qabbanaadha. Dafeen kofaasisu kanaa jedhee kunoo calallee fintiniin waliin gadhiisne kunoo haala kanaan bishaan hamma nagaha jedhee yaadu tokkotti naqadhee danfeenaanan bukoo ammaatti naqee kun absiitii buusuutti jira jechuudha. Innaa yeroo jalqabaa minaan haaraan daakamu absiitii hin danda'amu hin danda'u absiitii bicuu gahamu hin gahuudha. Guyyaa jalqabaa nama rakkisaa. Yeroo tilmaamumaan hamma hin gaa'edheetti naqee garuu alhamdulillah bareedaadhuma ta'e walumaan kan ilaallu taagaa biddeen isaa meemee. Innaa haala kanaan absiitii keenya sochoosnee yeroo inni takattakee jedhee irraa buusnee itti naqannaa. Namoonni hanga yoonanaa wajjin turtan ammas yoo laayikii godhin ta'eef laayikii godha jechuudha. Viidiyoowwan akkan qabadhee isiniif dhufu. Innaa badeen jira hedduudhaan immoo kun akkuma argitan absiitiin keenya kana fakkaata bicuu wayii qabbaneessee itti naqee kunoo kofa'ee iyyuu tolfamee hedduudhaan immoo absiitii sana buusnee kaanee mucaan siistarii na bira jirti akkuma isinitti himee uffata miiccaa turre. Uffata miiccee baay'ee tokko dadhabee dhufee biddeena tolchuu. Innaa maqaa dadhabbiirraa kan ka'e muudiin viidiyoo waraabuyyuu inni harkaa badee ture. Haa ta'u ergan jalqabee dheetuman irra itti isinii qaqqabe jechuudha. Kunoo haala kanaan maashaallah biddeenni keenya kana fakkaataa nyaannu biddeena ho'aa isiniin jedha. Maal fakkaata itti yaasaarraa fuudhaa immoo yeroo hundayyuu isinitti agarsiisaara. Yeroo biraas immoo isiniifan qabadhee dhufaa. Innaa haala kanaan kunoo maashaallah kana fakkaataa bukoo immoo laangasiin qallise jechuudha. Qallaasiin jedhamu.